Ashama harka fuunee kabajamtootaa fi jaalatamtoota ilmaan Oromoo kan muuc ilaaluutuuf jalatti argamtan har'as qophii bareedduu oduu durii qabadhee isiniif dhiyaadhee jira. Hanga xumura qophii kootti na hordofnaan waa baay'ee irraa barattan jedhetti yaada. Warri haaraa gara YouTube chaanaalii kiyyaa dhuftan laayikii, sheer, sabskiraayib gochuudhaan warri dur maatii koo taatan laayikii, sheer gochuudhaan na faana turaa na hordofaa waa irraa barattus ittis bashannantu jedhetti yaada. Kanaaf hanga xumura qophii kootti na hordofnaan waa irraa barattanii na hordofaa. Yoon kalladheeyyuu hin citu mootii biyya tokkootu hojjettoota isaa shaniif gaala tokko walitti kennee fi ofirraa geggeesse. Hojjettoonni kunniinis ibidda, shimala, bishaan, dhugaa fi soba jedhamu. Gaala kana erga fudhatanii booda soba geggeessaa isaanii godhatanii lafa itti gaala kana addaan hiratan barbaachaaf imala eegalanii. Otuma imala irra jiranuu ibiddi sobaan mee al tokko sin barbaada jedhee duubatti hambifate yaada tokko qaba. Gaala kana afur taanee akka addaan hirannuuf maafan shimala kana hin gubu jedheeni. Sobnis hojiin isaa jallinna amala isaa waan ta'eef tole haalan siif mijeessa nurraa guggubi jedheeni. Ibiddis haala mijataa barbaadatee shimala sana guggubee balleesse. Ammas otuma arfan isaanii imala irra jiranuu bishaan sobaan erga akkas ta'e ani immoo maafan ibidda kana dhaamsee balleessee gaala kana sadi taanii addaan hirannu jedheeni. Sobnis yaada isaa kanatti baay'ee gammadee tole kaa kun immoo yaada bareedadha. Nu biraa dhaamsi hambisi jedheeni. Bishaanis ibiddicha dhaamsee barbadeesse. Sana booda sadi ta'anii lafa itti gaala kana hiratan murteessuudhaaf walgahii ta'ani. Sobni jal'inna tokko yaadee yaada tokko dhiyeesse. Gaara gamaa sana jiru irratti deemnee addaan hirachuu qabna jedhe. Dhugaan yaada isaa kanatti walii galani. Bishaan garuu yaada isaanii kana mormus caalmaa sagalee isaaniitiin mo'ameetiniin karaa isaanii itti fufani. Xiqqoo akkuma deemaniin gaara san bira gaani. Bishaan garuu gaaricha bahuu waan hin dandeenyeef abdii kutatee jara lamaan biraa hafe. Amma gaalicha addaan hirachuudhaaf kan walitti hafe dhugaa fi soba qofaadha. Isaanis ergaa gaaricha irratti ba'anii booda akkamitti akka addaan hirachuu qaban walgahii godhatani. Akkuma beekamu sobni jarjaraa fi jallinna yaaduudhaan waan beekamuuf gaalli kun qalamuu hin qabu. Lubbuudhumaan akkuma jirutti akka fudhachuu dandeenyutti miila isaa isa fuulduraa irratti fi duuba isaa irratti funyoo hiinee atis ni harkistaa anis ni harkisa namni dhumarratti mo'atee gaalicha fudhata jedheeni. Sobni kan inni yaada kana dhiyeesseef foon isaa baay'ee furdaa fi dheerinni isaa guddaadha. Dhugaan garuu baay'ee qalloo tokkodha. Gaafa ilaalan waan qilleensaan kufu fakkaata. Sobni dhugaadhaan hamilee isaa buusuuf jedhee yaa dhugaan nana maaliif amma kana qallatta? Si dhukkuba moo? Maali nyaata nyaattu? Ka akkanatti qallattuuf akka kanaan abdii qabda natti hin fakkaatu jedheeni. Yeroo kana dhugaan deebisee yoon kalladhee yoo hin citu jedheeni. Sana booda yaada sobaa kanatti walii galanii wal dorgomuuf murteessanii. Sobni funyoo isa duubaa qabatee dhugaan immoo funyoo isa fuulduraa qabatee harkisuu eegalanii. Odoma harkisanuu sobni fuuldirraan dhugaa waan caaluuf gaala sana gara ofiitti harkisee of biraan gahe. Garuu gaalli nama itti madaqe malee nama biraa gaafa itti siquu miilan nama dhidhiitti. Sana booda sobni gaafa gaala kana harkisatee dhugaa harkaa baafatee of biraan ga'u gaalli kara duuba miila ishee oolfattee dhiitichoodhaan soba macheessite. Erga inni kufee boodas dhidhiittee soba hamma sana ga'u sana soba shira meeqa xaxaa ture sana soba foon isaatti abdatee dhugaa waan mo'atu of se'e sana lubbuu keessaa baastee ajjeeste.
Akkasitti dhugaan qal'oon gaafa ilaalan gatii hin qabne fakkaattu sun dhugaa soba mooyattee haala saniin galte jedhama. Eeyyeen kanaaf kan dhugaan ni qallatti malee hin cittu jedhamuu fi gaarri sobaan tuulame takka turee jigaa dirreen dhugaan irra jiraatu immoo sana booda mul'ata. Hundeen sobaa bubbulee gogaa umriin isaas gabaabduudha. Dhugaan garuu xiqqoo isheetu guddatee qal'oo isheetu furdatee daraaree fagoo irraa mul'ata. Kanaaf mandara sobaa ijaarratanii warri keessa jiraatan boruu isinumatu irratti jijjiga badduu isin baasa. Mandarri warra sobdootaa ho'a fakkaatuyyuu si hin dinqin akka fixeensatti takka turee baqa. Dhugaan mo'attuudha. Dhugaadhaaf jiraadhu. Dhugaadhaaf du'i. Dhugaan bilisa si baasa. Kanaafuu dhugaadhaan jiraadhu. Yeroo kamiyyuu hanga feetee wanni fedhes yoo galee dhugaa irratti du'i. Dhugaa dubbatanii bakka aduun namatti dhiite buluu wayya jedha mammaaksi Oromoo warri kenna yoo mammaaku. Kanaafuu laphee kee dhugaan moohii yeroo kamuu ati nama injifataa taatee jiraatta. Tole egaa daawwattoota tiyya kabajamoo warri immoo Cilaalootuuf filannoo keessan gootanii na hordofaa turtan hedduu galatoomaa. Har'aaf qophiin qopheeffadhe kana fakkaata. Hanga guyyaa biraa qophii biraatiin wal agarrutti horaa buraa deebanaa isiniin jedha. Warri YouTube chaanaalii kiyyaaf haaraa taatan sabiskiraayib gochuudhaan warri maatii koo taatan laayik sheer gochuudhaan yeroo hundaa nafaana jiraadha. Qophii babbareedoo isiniif qabadhee isiniif dhiyaadha. Ammasitti nagaan naaf tura.